balau. Balau. Oh my goodness. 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 Oh my god. Oh my god. Ya Rabbi salphina akkasiin irraa qabee Sumayyaan hidhamtee jeen gadhiisee masaayijoon. Bismillahirrahmanirrahim. Sumayyaan hidhamtee jedhee gadhiise. Tokko. Lama. Sadi. Qilleensa haaraa fachaadha baay'isoo. Jara lama wal bira gashee. Qoy manniidha Itoophiyaa dhiiraaf dubartiin bakka tokkotti ammoo akka bicha adda naa baasan beeku biyya Arabaatti adda addaa akka bara Itoophiyaa walitti ammoo wal biratti ammoo qoysa warra Itoophiyaa qoy dhiiraaf dubartiin adda addaa ammoo bakka tokko dhugaa rabbiin beeku akkamii bakka tokko wal biratti walitti naqe Sayidoon innaa lillahi wa innaa raaji'uun Sayidoon. Oh my goodness. Sammoo agadhaa Sayidoo kana dhugaa. Sammoo dhagannaa akkam goonaa. Liqimsinuu hin fudhatamu garaa eenyu fudhatame liqimsaa mi warra dandeessan. Liqimsaa mi dhugaa. Oh my god. Bakka waan jirra haasa'u qabu bakka. Sumayyaa hidhamuun gammade osoo hin taane bakkuma tokkotti salphisuu isaatu bakka gootummaa isaatu na ajaa'ibe malee Sumayyaa hidhuunsaa nan gammachiisu. Dubartii hidhamtu nan gammachiistu naan si galee gootummaa isaatu nama niitii isaa harkaa fudhate takka albeeti lukatti diree lammaffaa moo osoo inni mana hidhaa madaa isaan qoorfatiin osoo inni mana hidhaa sana keessa rakkachaa jiru osoo inni mana hidhaa sana keessa siqaa'ee ofii argaa jiru fuudhee mana hidhaa buuse si galee fuudhee mana hidhaa buuse osoo inni ganaa bar madaa ufiyyoo son qoorfati mana hidhaa buuse irraan immoo leebleebeen keessan Sayidoo akkasiin gochisiisa yoo ani si'eese yoo kanni kanarraa buusennaan sillee kachallee furaa'e lamaan jaraa kachallee keessa dirgim lamaan jaraa kachallee buusuu jechuun hin ulfaatu baay'ee ulfaata ani amma gurbaan yammuutti hin sodaanne dhugaa rabbi Sayidoon gurbaa waraanutti illee hin sodaanne amma Sumayyaaf gurbaadhaan wal bira hidhu Sayidoof amma sodaadhee jira amma eega Sayidoon sirriitti eegamuunsa amma yaa Oromoo rafiina raftanii sidha Oromoo hirribni isin addunyaarraa isinitti galagalaa jedha gaafa goonni kee akkasitti kaan xabbasee kaan kalii keessaa baasee kaan immoo luka cabsee kaan immoo akkan taane godhe kaan mana hidhaatti goonni kee eessa jirtu meesii warri yuutuub boroonni waliin Islaa Muktaar caaltuma tokko ayyaamanii keessa eessa jirtu eessatti qabate qoy amma Sayidoo maalta viidiyoo dafanii gadi gadhiisanii viidiyoo ilaalu ariifadhu Sayidoo eessatti akka inni qabeeti bichaa kaleessan tuffatte bar deemi asiitii deemi isaan jennaan hin tuffatte bar achii deemu tuffatte malee mubeen faasuun beekanii jiran bar ati hidhamuuf jirta asii deemi jedhe kula akkuma argitan Sayidoo harkaan qabatee poolisii wajjin akkatti harkaan qabee kitti mana hidhaa keessa sheemii guddaa qaba amma jarri yoona kana amma jarri yoona kana duraanuu jarri onneen ishee barbareedha abidda ifaman beektu yoona jarri Sayidoof akka xafaan bante kaatetti isin immoo rafa warri yuutuubiroonni Sayidoon eegina rafa oh my god next ingiliffaan tokko munaa galbinne oh my god amma Sumayyaan achi keessatti qaxaqaxa kana barni isin engadde Sayidoo ifama godhe Sayidoo maalii ta'e Sayidoo kana ta'e jettan kana bar ifama gochuu hin qabu carraa argate kanatti ishee qaxaqatee ijoollee ofii baafachuu qabaa isin jee barne engadde carraa kanatti fayyadame amma isheellee hidhamte gaafa qaxaqaxamte ijoollee isaa fiddi dirqama fiddi amma Sayidoon ijoollee isaallee qabee ungachuun ijoollee isaallee arraa bahuun amma si galee
waa'ee dhiifama keessanii deema mataa keessanitti baadhaa galagala. Dhugaa rabbi dubbii engadda jaarsichi engadda fi jaarsummaa irratti baay'een keessa warra koomenti Saidoo dhiifama godhe. Saidoon ikkoo dhiifama gochuu wallaaluu bar garuu jarri jara dhiifama beektu harkaa ergi Sumayyaa qabateetu Saidoo dhiifama godhe Saidoo mubeen akkasi Saidoo amiir akkasi jettani bar indee Saidoon ikkoo namni tokko tokko viidiyoo jettan maaliif waraanee caaltuu mata shimaatti maaliif waraanee yeroo inni albee qopheessuu fi fuudhee achiin gatuu jette fuudhee achiin gatuu maaliif waraanaa si galee nama si qophaa'ee si eege tokko carraa argatte itti diruu qabda yeeta abbaatu inni si hiluuf si eeggate albee kana fakkaatu qopheesse dhugaa rabbi garuummoo yuutuubiran Itoophiyaa Saidoo sirriitti jabeeffadha sirriitti eega yoo ta'u baatellee biyya sana keessaa baasa dhugaa rabbi si injin booda gortanii waynee goota keenya waynee akkas ta'ee maaliin keenya Saidoo keenya hin jedhina amma jabeeffadha eeggadha dhugaa rabbi amma yeroo kanatti Saidoon eeggicha barbaada si galee nama meeqa hi'aatti naqi bara amiirichillee hiisise kanallee hiisisuu jechuun dhugaa rabbi baay'ee sodaachisa anama Saidoof sodaadha jira Saidoo sirriitti sodaadha jira dhugaa rabbi sirriitti garuu baga ishee hiisise baga dhiirummaa isaatti agarsiifate dhugaa rabbi baga argan dhiirummaa Saidoo dhugaa rabbi carraa ilma namaa kan Yemen deemee Gondar deemee as deemee imimmaan siniin qabuume imimmaan siniin qabu waan Saidoon keessa ture dhugaa rabbi akkaataa kamiin Saidoon akka ijoollee fi barbaaddachaa ture akkaataa kamaan akka Saidoon rakkachaa ture yeroo yaadattan imimmaan siniin qabu ani dhugaa rabbi imimmaan qabachuu hin danda'u imimmaan qabachuu hin danda'u keessaafuu yeroo inni Yemen deeme ayyuun asii soofaa waan fe'e mana keessa gurgurtee mana qullaan bistee isa eegdi yeroo inni Yemen deemellee ishee Yemeniiti waan fe'e gurgurtee meeshaa gurgurtee mana jijjiiratte makiinaa biteellee kisaare moobaayilii birrii kuma meeqaan biteellee kisaare Saidoon ikkoo kisaaraa baay'ee baate nama har'a ga'e beekte har'a garuu carraa kana argachuu jechuun carraa kana akkanatti argachuu jechuun oh my god galata rabbi dhugaa rabbi harkumaan haadha manaa isaa qabachuun isaayyuu galata rabbi engaa kunumtu eenyummaa Saidoo isinitti agarsiisa maalummaa Saidoo kunumtu isinitti agarsiisa jechuudha dhugaa rabbi kunumti bichaan isin gaha baqa kunumti iyyuu gahaadha harkumaan qabachuun isaayyuu gahaadha baqa harkumaan qabuun isaa haga ishee harkaan qabe soo ijoollee isaa harkaan qabee dhungate osoo jara lamaan gadi gadhiise iyyuu baqa homaa tokko rakkoo hin qabu homaa takka rakkoo garuu dhiira jedhamte nama niitii ishee irratti wareegamtu dhugaa rabbis hin jedhama dubartiin baalagee taatee yoo dhiira as achi oofte iyyuu oofuu baatte iyyuu dhiirri sun lamaan ishee walitti qabee akkatti qaxaaqatee hidhaatti ishee oofuu jechuun oh my god dhugaa rabbi dhiira seenaa dalage Saidoo argine baqa dhiira seenaa dalage seenaa addunyaa irra jirre ishee dalage lamaan ishee hiisisuu jechuun ajaa'iba dhugaa rabbi anaan sirriitti na ajaa'ibeera baga Saidoo dadhabbiisaa waggaa hamma kanaa barbaadaa ture baga rabbi argee fi dhugaa rabbi an baay'ee gammade baga hiisise haa hiisisu isa